Dakki dhugaa umaantaane mucaa tokko takka carraatee as koomentii jedhatti dhufee gara na booresse jechuudha. Yaa akkuma beektaa maazeriin hin jirtu waan ta'eef mucaa sana beektanii erga wal argine gara waggaa 5 guuteera. Isatu dhufee wayyoo teetee koo jedhee beektu maazeriin kun lubbuun hin jirtu waan ta'eef isatu xiqqoo gara na booresse malee waan biraa miti. Kanaafuu akka biraatti fudhatiin akka faamilii. Miira kana immoo yaa warroonni maazeriin qabne isinitti dhaga'uu danda'a waan ta'eef malee waan biraa miti. Taap godhame. Introducing the all. Isera ruga. Ayero baay'ee bakka jechuun namoota maazeriin qabne gaafan argu yeroo namoota maatiin qabne gaafan argu akkasuma garaan jabaadhu bakka namoota akkasitti rakkatan namoota jirumti shamarran jecha fakkeenyaaf shamarran mutti jecha gaafa baasan jaaladhu yeroo namni haadha namni wayii na bukkee taa'ee haadha nama arrabsullee jaaladhu sababni isaa namoota haadha hin qabne miira haadha hin qabnetu beeka waan akkasii isinii galee malee waan biraa miti. Amanam tokko wal galchuun danda'u dhugaa dubbachuu taanaan miira dandeessin faana soo kan waan ta'eef yeroo akkasii warroon ol sin hin galchine soo ifa manaa godhadhu. Namoota baay'ee natti ergachaa jirtu waan ta'eef ammaaf ol sin galchee si wajjin haasa'uu danda'u ifa. Biiftuu kosoorii ishee. Moni galatoomishee taap koppii linkii godhame. Mate bareedu. Sifo galatoom. Najra Sifo ko thank you so much. Thank you. Ko galato masih thank you. Biiftuu king jedha uummanni. Waada king jechaadha. Waada keenya chaaru. Har'as hojii uummata kanaan hojjechaa jira. Har'a leechuu hin beektu. Qonna dhaggeeffatu. No. Dhaggeeffatu. Har'as hojii Oromoo hojjechaa jiran. Ijoollee Oromoo qeerroo Oromoo akka isaan daandii banatanii kallattii irra galanii hojii isaanii hojjetachaa gochaa jira. Hanga dandeettii koo sappoortii gochaa jira. Biyya rafide warroota malee namootuma tokko illee as keessatti rakkatan illee sappoortii gochaa jira. Hin beekta kana dura leechuu. Sigale warroota hojii dhabee maal jechaa ture
وفي قوتي شو فوري كومشيني كفلين وجه قلتك نبي كاجو لين جتو أنا وفي جراتين بيكون أنا رومان كابوسي قلي وفي فواني جراني ور وفي جراتني يسا كجام بيك أرموني جالا لأمة كنا كباتشون كوغادنا سيجري وفي فنجرادو يوم مغرادا في سنجرادو guys maatiin laayifii galteen jirtuun barbaadan jira geetan laayifii irra jirtu waada kingi jedha harkaan lafa qabaa oromo so ani immoo jaalala hawaa tokkotti gaafadhu maayitte gaafadhu warri wayne uummata maakana gammaddu maaf akkana sin gassata jechuun hawajaalatu nuyi kun gammadu sin waan isinitti qabamu akkana maalee isiniin arrabsu ችግር የለውም ፋሚሊ rakkoon tokko hin jiru warri yaada gaarii naa barreessitanis galatooma warri yaada hamaa barreessitanis gaarummaan koo gaafa sinatti dhiyaatan qofa abartu amma namatti dhiyaatanitti gaarummaa namaa baru miti gaafa natti dhiyaatanidha jechuudha galatoomaan siniin jedhan hammeenyaan dubbadhu jechuudha maaliif hamaadhaan nan beektan kaa gaariidhaan malee jechuudha umurii dheeradha ameen umurii waan hundumaa caala baasee jechuudha faamilii taaptaa godhaashi taaptaa bidhaan ummuuna waan ta'eef taaptaa godhaa akkuma ammaa kana harka keessaniin tuqaashi iskiriinii harka keessaniin tuqa harka keessanii warri keessaa qabdan immoo waan keessaa qabdan kenna warri keessaa qabdan waadaa kingi galatooma jaalalli keessan yeroo hunda nurraan dhabamii dhugaa uffadha galatooma baazawee yeroo hundumaa jecha Hacaaluu keessaa jira waan hin daganne baay'een qaba beekaan kan uummataati mire ani beekaadha ufin jechuu osoo hin taane ani humaan beeku isinii galee humaa tokko hin beeku humaan beeku hin beekumsi kan uummataati so galatoomaa isin jechuu yeroo hunda galatoomaan jedha nama na miidhes nama na fayyades anaannatti maal jedhes galatoomi jechuu qofaadhaan yeroo baay'ee jecha afaan koo keessaa hin baane galatooma rakkoon qabu namaan jedha bakka so galatooma dhugaa galatooma jechuun jecha sinin ibsineedha dhugaa oromoo ko nama na jaalatus nama na jibbus miilanuma bareeda lubbu baay'ee asaa jirta taragaaggeerra maal saateeta babaasa dibbuta gaayis yaa waadaa maal anuukko akkanatti haasofar Musisina ishiin haasoftee nama uufi dubboo manaan kennin gaaddisa dabilinaa guuttaninaa kennuu deebuchooshii silaayina damna turreen bishaanan nu gaamu damna turre kuma sadiin ababaa lama guutuu ababaa takkitti kennan ababaa takka namni biraa gaayis namni biraa ababaa lama dabilii nama lamaan baay'isa ta'e lamaan baay'isa ababaa sadii dafa family kakkabu kam guys dabilii kanarratti kennaa shi waan qabdan dafa yeu dabili amma tokkoon baay'ata family ko tokkoon baay'ata dafa warri keessaa qabdan tokkoon baay'ata tokkoon dafa tokkoon baay'ata warra amma kennitan oh my god galatoomi dari me namoota haraka atim teenku namoota haraka namoota hin beekin fageessan haraka tokkoon baay'ata family ko tokko ni miti lubbu lamaan baay'isa dafa wow ara guys na caale taptap guddaa na caale guys na caale inde as geenyemmaan inni yaammaleenis taptap guddaa hundi keessan waan keessa qabda darbadda galatoomni ishee hojjoo geeta galatoomni waan keessa qabda darbadda guys darbadda hundi keessan oh my god galatooma dhugaa rabbinaaf jira dhaadhootu oh maraadha geeta naa jiraadhu ishee galato amma yung nila ako galato shi like goli kena ya sun kisan tapi hundi kisan namin bisa dito sa ragitan ko ada hiyara hundi kisan ada hiyara bata umi dabili lubu umi ugat kisan timashi umi am taw na ko lagi umi da umi taw hundi kisan taw share ko pali hundi kisan galato mishi bare du ko dugara fi like goli he kisan apa ifa to ko yo kinitan
Munacho. Hundi keessan taaptaa godhaa gahe. Taaptaa godha dafa. Taaptaa godha noon min galle dafa taaptaa godha qabna. Uyiin isaan jalaa fudhata. Please family. Taaptaa godha hundi keessan namoo immoo nan argu ishee odoo sin qabu bannaa taate. Taaptaa godha hundi keessan. Yemin amma xiiqiidha dhugaa waan. Bichoo galatoom sareen. Gaara gifti naaf hundi keessan galatooma. Taaptaa godha hundi keessan taaptaa godha. Hundi keessan taaptaa. Taaptaa godha hundi keessan. Taaptaa godha. Let's go. Nanda qaban taamirii kan geetan nanda qaban kana maal nanda qaban. Mahadaa kana maal. Keessan taaptaa godha. Timing. Keessan taaptaa godha. Taaptaa godha. Keessan taaptaa godha guys. Nama dhibba saddeetii waan ta'e kana keessa dhabama giftii. Gaaddisee lubbuu maalii hidhattee jirta laayit akkuma akka giftiin keessa lakkoofnee ta'e taa'u. Barbaaddeetii ta'e buchoo. Guys taaptaa godha. Isa dhuma. Timing. University. Ay family ko. Naxibi shani na jaale waas na jaale keessa. Ol ka'een jechuudha. Ol ka'een galateeffadha. Lubbuu hin ta'in taa'i baqachu. Galatooma. Hangubadharra waa dammaal lubbuu baay'ee shaasofsiisaa jiras beektaa gini. Akkana nama godha. Irreen amma ispoortii xiqqoo biizii ta'e addaan kute kana ol kaasee agarsiisa shi. Qirsiin kun ispoortiidhaan dhufe baasee. Galatooma. Jecha isiniif hin qabu waaqa. Yuunivarsiitii. Galatoomaa dhugaa Oromoo ko. Kun qofti anaaf gaadha. Itti deebi'een taphadhu geemii. Kun bichaan jechuudha. Lalii koo thank you so much. Naaziraadha dhugaa. Way. Ummata jaalalaa. Thank you so much family ko. Akkamree. Waadaa awwiin kana saalaa gufu malee immoo hin ba'u faadas nan jedhu. Ishee saalaa gubeen fa'a. Lalii ko thank you. Lubbuu Naaziraadhu ishee. Beeftu. Waadaa qaalii. Guys taap godhaa. Muutiin isa godhee jechuudha guys. Muutii godhee jira hundi keessan taaptaabii harkaan lafa qabadhaa shi. Hundi keessa warri naala jirtan. Let's go hundi keessanuu guys isa fuuldura deema. Muutiin godhee jira akka inni naasofne anatti akka sagalee isaan dhagaam. Hundi keessan taaptaabiidhaan guys. Taaptaabiidha. Let's go hundi keessa warri naala jirta. Warri fooloo narraa hin qabne fooloo na godhadha warri kun taaptaab godha. No maaltu noodha buchoo. Maaltu noodha anatu muutii isa godhee bar. Mikinaatu sagalee isaa yoo hin dhaga'e ijoolleen kiyyaa akka isaan taaptaab gochaadha. Guys wiini lama qabaa anumarratti lakkaatee jala hin gubee baa guys. Hundi keessan taaptaab godha. Hundi keessan guys. Isa ol deemuu qabna daddafa asirratti.